Waraanni bilisummaa Oromoo Wabboon zoonii bahaa godina Lixaa Harargee aanaa Mi'eessoo keessatti diina du'aa fi madoona adabuu beeksisee jira. Sadaasa 17/2022 gootichi waraana bilisummaa Oromoo Wabboon zoonii bahaa godina Lixaa Harargee aanaa Mi'eessoo Araddaa Daalacha Raaree diidan inni keessatti kaleessa sadaasa 17 waraana murna bittiginnaa Abiyyi Ahmed milishoota, poolisootaa fi humna addaa waloodhaan waboo sakatta'uudhaaf baan irratti tarkaanfiidaaleessaa. Waraanni bilisummaa Oromoo Wabboon loltoota biltiginnaa irratti fudhate kanaan waraana biltiginnaa irraa battalatti 28 ajjeesuudhaan 30 takka madeessee jira. Tarkaanfii boonsaa waraanni bilisummaa Oromoo fudhate kanaanis hidhannoo 9 qawwee IKM 14 fi sinaayipparii 3 battalatti irraa eeguudhaan dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif galii taasisee jira. Oduma walqabatuun gootichi waraana bilisummaa Oromoo Wabboon kaleessa sadaasa 17 aanaa beegiitti lola jabaa gaggeessee injifannoo boonsaa argachuu hime. Irreef gaachanni uummata Oromoo Wabboon tarkaanfii ilaaleessaa waraana faashistii Abiyyi Ahmed irratti fudhatu jabeessee itti fufuudhaan aanaa biyya keessatti waraana biltiginnaa hedduu ajjeesee garii madeessuudhaan injifannoo boonsaa galmeessee jira. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo Wabboon tarkaanfii gugubduu kaleessa sadaasa 17 waraana biltiginnaa irratti fudhateen guutumaan guututti beekii keessaa waraana biltiginnaa baasee jira. Lola waraanni bilisummaa Oromoo Wabboon aanaa biyya keessatti fudhate kanaan injifannoon boonsaan gama hundaan argamee jiraachuu fi tarkaanfii kanaan waraanni bilisummaa Oromoo Wabboon loltoota biltiginnaa irraa 1,024 ajjeesee 72 madeessuudhaan meeshaalee waraanaa gurguddaa dishqaa 7 fi bireen 3 akkasumas qawwee IKM Turkii 1,020 rasaasa IKM 1,927 boombii harkaa hedduu irraa boojiudhaan injifannoo boonsaa galmeessee jira. Godina Shawaa Bahaa aanaalee Boosattii fi Fantaalee maqaa Operaashinii Farra Riphee Lolaatiin waraanni mootummaadhaa lubbuu namoota nagaa jaha galaafatee jira. Goolinsa waraana mootummaatiin jiraattoonni danuun qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'aa jiran. Aanaalee Boosattii fi Fantaalee maqaa sakattaa wabootiin waraana mootummaan bobbaase lubbuu namoota nagaa hedduu galaafachuun himame. Aanaa Fantaalee irraa namoonni 5 akkasumas aanaa Boosattii irraa namni 1 lubbuun darbuu jiraattoonni himan. Guyyaa deengaddaa 15 jechuudhaanis dhalattoonni aanaa Fantaalee lakkoofsaan 3 ta'an aanaa Boosat ganda cirriitti jedhamtu keessatti waraana mootummaatiin ajjeefaman jedhu jiraattoonni namoonni ganda cirriitti ajjeefaman waaqoo baruu Fantaalee Bayyanaa, Maatoo fi Badhaasoo Jiiloo kanneen jedhaman yoo ta'an dhalataan aanaa Boosat Roobaa Nagaayoo jedhamu ajjeefamee jira. Namoonni 2 kan maqaan isaanii hin baramin aanaa Fantaalee ganda ilaalaatti ajjeefamuutu himame. Waraanni mootummaadhaa maqaa sakattaa wabootiin aanaalee 2 mandheeffatee goolinsa cimaa raawwachaa jiraachuun barameeti jira. Namoonni ajjeefaman kunneen namoota nageenya waboo wajjin hidhata hin qabnee fi horsiisee bultoota loowwan isaanii tikfachaa turan akka ta'anis jiraattoonni himan. 7 darbee keessatti waraanni mootummaadhaa dabballoota aanota 2 wajjin wal ta'uudhaan hawaasa walitti qabanii ijoollee keessantu bosonatti galee qe'eetti deebita jechuudhaan hawaasa mari'achiisaa akka turan himan. Erga abbootiin gadaa karrayyuu tuuta gadaa michiilee humnoota mootummaatiin dhugoomanii kaasee hanga ammaatti qe'een hawaasa karrayyuudha nagaa argattee hin beektu jedhan jiraattoonni mootummaan waboo osoo hin taane hawaasa nagaa irratti xiyyeeffachuudhaan lubbuu namoota nagaa galaafachaa jiraachuu himan. Yoota 2 darbe kana qofa keessatti gandoota aanaa Fantaalee qabdu keessaa 18 yoo xiqqaate gandoota 14 keessa jiraattoonni buqqa'aa akka turanii fi manneen jireenyaa danuun waraana mootummaatiin gubachuu himan. Waraanni mootummaa maqaa wabootu keessa jiraata jedhuun gaara Fantaalleetti ibidda qabsiisee gubaa akka tures himan. Goolinsi kun hundi akka raawwatuuf gabaasni dabballoonni aanichaa waggaa 1 oliif gara godinaatti galchaa turan dhugaarraa kan fagaatee fi hawaasa aanichaa kaayyoon siyaasaa hamaa keessa akka galche qaamolee mootummaatiin shira hawaasa nagaa irratti raawwatamaa jiraachuu jiraattoonni komachaa jiran. Aanaa Fantaalee fi Boosatitti nageenyi waraan akka bu'uuf waraanni mootummaa aanitti gadhiisee bahuu qaba kan jedhan hojjettoonni mootummaadhaa tajaajila neetoorkii, geejjiba intarneetaa fi baankiin deebi'uu akka qabu dubbatu. Ollaa aanaa Fantaalee kan taate aanaan Boosat humnoota mootummaatiin goolamuu erga jalqabdee waggoonni lakkaa'amaa jiraachuus jiraattoonni himan. Waraanni mootummaadhaa wabootu isin keessa jira jechuudhaan ganamaa fi galgala jiraattoota nagaa ajjeesaa jiraachuu himan. Aanaa Boosat ganda borcataa cirritti rukeechaa boqoree, garrii dongoorree, addechaa fi kanneen birootti milishoota fannoo fi waraana mootummaatiin lubbuun namaa darbuu erga jalqabee bubbulee jira jedhan. Manneen jiraattootaa ibiddaan gubatanii fi qabeenyi saamee tilmaamamuun nama rakkisa kan jedhan jiraattoonni aanaa Fantaalee gandoota ilaalaa deebitii haroo qarsaa xuuxuuttii keessa 7 kanaas jiraattoonni baqachaa jiraachuu jiraattoonni himan.
Yeroo humna Tigraayii fi mootummaa federaalaa jidduutti mariin nagaa buusuu dhaggeeffamaa jirutti waraanni Oromiyaa keessatti deemaa jiru akkaan hammaa ta'e itti fufee jiraachuu gabaasni barruuf horreejiin poolisii ibsee jira. Waraanni Tigraay haalli Oromiyaan keessa baate akka hin mul'anneef haguugee jira kan jedhu keessumattuu yeroo dhiyoodhaa as lolli jabaan waraana bilisummaa Oromootii fi waraana mootummaa jidduutti gaggeeffamaa jiru kan jedhu barruun kun lola Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiruun wal qabatee gaagaamni lammiilee nagaa mudatus itti fufee jiraachuu ibsee jira. Torbaanota lamaan darban qofatti haleellaawwan diroonii irra deddeebiidhaan raawwatamanii lammiileen nagaa 300 caalaan dhumu dubbii himaan waraana bilisummaa Oromoo odaa tarbii ibsan kan jedhu barruun kun haleellaawwan raawwatamanii lammiileen nagaa ajjeefamaa jiraachuu dhaabbileen birootis mirkanaa'u eeree jira. Umar Raayitii Hojbaatii adoolessaa keessa duula mootummaan maqaa riphee lolaa balleessu jechuudhaan gaggeessaa jiru qeequudhaan gabaasee turuu kan yaadachiisu forrojiin poolisiin mootummaan hulaa qunnamtii cufuu fi humnoonni isaa sarbaminsa mirga namoomaa irratti bobba'uun miidhaa cimaa dhaqqabsiisuu isaanii ibsee jira. Humnoonni hidhatan gama isaaniitiin qondaaltota mootummaatii fi isaan lakkoofsaan xiqqoo irratti miidhaa dhaqqabsiisaa jiraachuu qeequudhaan yaadachiisa. Waraana Oromiyaa tibbana jabaataa dhufeef mootummaa waraana bilisummaa Oromoo kan himatu ta'uu eeruudhaan waraanni bilisummaa Oromoo gama isaatiin oopereeshinii gaggeessaa jiru kanaan humnoota mootummaa irratti injifannoo argachaa jiraachuu ibsan jedha. Magaalaa Naqamteetti tarkaanfii 6/6/2022 fudhataniin mana hidhaa masara kumsaa Mirooddaa kan muuziyeemii irraa gara buufata waraanaatti jijjiirame keessatti argamu cabsuudhaan hidhamtoota 100,000 fi buufataalee waraanaa haleeluu dubbii himaa waraana bilisummaa Oromoo waboo odaa tarbii wabeeffachuudhaan ibsee jira. Gama birootiin mootummaan iddoowwan to'annoo isaa jalaa baandeeffachuudhaaf jecha sochii waraanaa guddaa taasisaa jiraachuunis baramee jira. Haleellaawwan diroonii lubbuu lammiilee nagaa dhibbootaan lakkaa'amanii gaagaa'aman akkasumas kutaalee Oromiyaa garaagaraatti kan itti fufan wayita ta'uu mootummaan Oromiyaa keessatti waraana caalu banuudhaaf qophitti jiraachuu odeeffannoon bakka garaagaraatiin dhaqqabee mul'isaa jira. Magaalota Oromiyaa hedduu keessatti humni waraana mootummaa lakkoofsaan guddaan qubsiifamaa jiraachuu fi meeshaalee waraana jajjabootis gara Oromiyaatti fe'amaa jiraachuun baramee jira. Ejjennoon Oromiyaan itti fufinsaan dachee waraanaa gochuudhaaf qabatame kun hedduu hawaasa biratti yaaddoo uumee jira jedhe barruun kun USN warra walii galticha gufachiisan adabuudhaaf qoqqobbii fayyadamuurraa duubatti hin deebinu jette. USN walii galteen waraana dhaabuudhaaf mootummaa Itoophiyaatii fi humnoota Tigraay jidduutti taasifame akka kabajamu mirkaneessuudhaaf sarbama mirgoota namoomaatiif itti gaafatamni akka jiraatu gochuuf qoqqobbii fayyadamuurraa duubatti hin deebisu jedhan aangaa'aan olaanaa isteet dipaartimentiidhaa tokko. Aangaa'aan isteet dipaartimentii olaanaan maqaan isaanii hin eeramin tokko akka ibsanitti bu'uura walii galtee mallattaa'in Eertiraa fi humnoonni biroo naannoo Tigraay keessa jiran hin baan taanaan Ameerikaan qoqqobbii kaa'uu dandeessi jedhan. Yeroo ammaa kana waraanni Eertiraatii fi humnoonni Amaaraatii fi Affaar Tigraay keessatti akka argaman kan himan aangaa'aan USA kun walii galtee mootummaa Itoophiyaatii fi humnoota Tigraay irra ga'an humnoonni kanneen akka naannicha keessaa baan kan gaafatu akka ta'e yaadachiisanii jiru. Mootummaan Itoophiyaatii fi humnoonni Tigraay walii galtee nagaa mallatteessan hojiirra oolchuudhaaf murannoo akka qaban dhagaa jirra kan jedhan aangaa'aan isteet dipaartimentiidhaa kun walii galteen nagaa kun akka hojiirra hin oolle warreen gufuu ta'an garuu adabamuu akka qaban ibsee jira. Walii galteen nagaa kun akka kabajamuu fi hojiirra akka oolu akkasumas sarbama mirgoota namoomaa warri raawwatan akka itti gaafataman gochuudhaaf qoqqobbii kaa'urratti duubatti hin deebinu jedhan. Aangaa'aan olaanaan USA isteet dipaartimentiin maqaan hin eeramin kun akka jiranitti adeemsa walii galtee nagaa kaabaa Itoophiyaa ilaalchisee odeeffannoo gaazexeessotaaf kenneen eeree jira. Aangaa'aan kun ibsa bilbilaan kennaniin adeemsa walii galtee nagaa hojiirra oolchuu maal akka fakkaatuu fi amma maalirra akka jirus ibsanii jiru. Erga mootummaan Itoophiyaatii fi humnoonni Tigraay Pirootooriyaatti waraana dhaabuu walii galanii sa'aatii 48 fi sa'aatii 72 keessatti humna ittisa Itoophiyaatii fi humna Tigraay jidduutti walitti bu'iinsi dhaabbatee jira jedhan aangaa'aan USA kun. Walii galteedhaan booda walitti bu'iinsi dhaabbachuudhaan isaa gareen lamaanuu fedhii guddaa nagaa buusuudhaaf qaban agarsiisan kan jedha aangaa'aan olaanaa kun. Ummata Amaaraatii fi Affaarii fi walumaa galatti ummata Itoophiyaa gara fuula duraatti gargaaruudhaaf carraaqqi taasifamu keessatti walitti bu'iinsa dhaabbachuun gahee guddaa qaba jedhan. Ergamaan addaa gaanfa Afrikaa USA Mike Hammer bakka bu'oota humnoota Tigraay marii nagaa irratti hirmaachisan maqalee irraa xiyyaara waraanaatiin fuudhanii geessee deebisaa kan turan ta'uu himanii jiran. Mike Hammer bakka bu'oota Tigraay waliin socho'aa kan turan gaaffii gamtaa Afrikaa fi beekamtii mootummaa Itoophiyaatiin ta'uu isaatiis ibsanii jiru. Mike Hammer mariin Nairobiitti ture xumuramuu isaa hordofee maricha irratti bakka bu'oota Tigraay qabatanii erga Tigraay maqalee deemaniin booda
Tursati PLF Dabrasyon Gabra Mikael Wali Walargani Akka Dubbatanifi Kutata Ammo Garafin Finneti Rebeni Mu Meabi Yifi Ittiana Isa Dammak Amo Konna Walin Akka Walargani Dubbatanijiru Aligal Tena Rara Motumma Itoppea Tifi Garia Tigray Akka Milkaw Kamolen Hawwan Isa Yaz Geri Gumsa Asindura Ba Afrika Taba Chadufe Dagachu Hinkaban Jalat Intali For Regime Policy Rakun Wara